Walaa bujiloo diina isaan qaluuf qeesaanii gubuuf isaaniitti duuleef akkas jechuudhaan seera waraanaa labsan. Du'aan diinaa awwaala qabdi, boojuun miidhachaaf moggaasa qabdi. Namni waayyuu, manni waayyuu kan safuu deebisuuf deemuun safu, cubbuun raawwatina kan safuu eeggatu waaqa teega. Bishaan galaana dhugaatiin dhoowwatiin jechuudhaan diina isa qaluuf dhufee booji'ameef akkas garaa laaf. Argitanii uummatni ani keessatti dhaladhee guddadhe uummata safuuf safeeffannaa beeku sirna gadaatiin bulu waaqa tokkicha isa uumeef miti lafaafuu dachii jechuun maqaa masootti moggaasee dacheeniitii waaqaa gara bal'eettii koo irri kee midhaanii jalli kee bishaanii yoo sirraa qotannu nan madaayin jettu yoo sitti awwaallannu nan tajaayin jettu yoo sooressa awwaallu isa cittoo qabu hiyyeessan tuffattu isa cittoo qabu jechuudhaan Oromoon koo kabaja waaqaaf miti lafaaf qabuuf akkas jedhee faaruudhaan mul'isa. Argitanii Oromoon koo uummata waggaatti irreecha eegee waaqa ganna gurraacha keessaa booqaa birraatti nu baaste galanni siif haa ta'u qofa jedhee galateeffatu miti. Ji'a amma keessa jirru arfaasaa kana akka waaqni daraaraa midhaan godhee nagaan nama sooru tulluu gubbaatti bahee korma boora qalee yaa waaq lafti dheebottee sanyii baattee magarsuuf si eeggatti roobii magarsi roobii lolaasi malkaa booressi jedhee waaqa isaa kadhatu uummata safuuf safeeffannaa beeku. Akkas bareedu kana keessatti dhaladhee guddachuun koo anaaf digirii jalqabaati.